nagaa keessanii kam jirtu nagaa galata waaqayyoo kabajamtoota maatii keenya warri taatan lafa jirtan iddoo jirtan hundumaatti nagaa waaqayyoo isiniif ta'u attam jirtu isin nagaadha isin nu jirra waaqayyoof galanni guddaan ta'u waaqayyo karaa hundumaan nu gargaaree kun nama sa'aatii kana yeroo kana taaneerra egaa waan hundumaa keessatti baga jiraattanii ijoolleen keenya lafa hundumaa lafa jirtan hundumaatti isin nagaan isiniif ta'u biyya alaa biyya keessa warra jirtan kallattii hundumaa warri nagaatti eegamtan baga jiraattan isiniin jedha amma waan gabaabduu qabadheen yaadeen jira yoo milkaa'e deerinaan jettu laayik gochuu sabskiraayib gochuun dagatana isiniin jedha sumaanii yoo milkaa'e waa yaaliin barbaadaa jira mana danda'ame mo'aa fi hawwaatti agarsiisuun barbaade ishiin amma gadi baatee mataa kana filachaa jirti qosii filan jedhaani kanaan booda maashinii qopheeffadheen jira saamuna kana mataan irraa gadi yaa'aa jira narraa ciccitaa jira maal akka ta'e hin beeku mataan irraa akkatti narraa haadamaa jira ajettee baay'ee abaakataa jirti kanaafuu narraa haadina sirraa naadan jedhaan atau ishiin qubaan qabaatiin siif filadheetan irraa gadi qurutti irraa godha kana qopheeffadheen jira biraan kana irratti hojjedha ishii sammuu kana irratti hojjette nan baafadhaa isiniin jechuu barbaadetan kanaafuu kottu jedhita waama qurutti irraan godhaa na duuka bu'aa laayik godha sabskiraayib godha na duuka bu'aa isin daawwadhaa isiniin jedha gaafa isin daawwachuu dhiisina dhosseete siif filaanatu siif filan jedhaani laaxxarra kanaafuu akkasi dubbiini kanaaf na waama amma maaliif waanuma xiqqoo sataatu nan baafadha ishiin gadda irratti hojjette argitamini nan baafadha ani nama booreen baafanne mini booree baafachuu danda'udha isiniin jedha koosii reediyootu caara minaalbaata sagalee isaan irratti galemmoo likkii hin ta'u isa wajjiniin kanaaf sagaleen koo xiqqoo kanaaf gadi bu'e waan biraa mini sinan jaalladha sinan kabajaa na duuka bu'aa na daawwadhaa nu guddisaa laayik gochuun dagatinan sinan jaalladha baay'eedha baay'ee isin kabaja lafan jirtan hundumaatti waaqayyo nagaa isiniif kennu nu jiraadhaa isiniin jedha dhugaa baay'ee isin namatti toltu kanaaf na waama amma gadi baasee viidiyoo kee uffadheera Tegis kot saya kotor galing kau mana tu filat tuan mungkin anda baru kot anda baru kot tu sehingga dan isi sim macam kah Dah fika? Nah, kita. Hah? Buat. Hah? Apa berbuat deh? Mana tu ya sudah pergi kan? Ada kini. Mana ni orang nak raya? Bukan, tempat bukan. Orang tu sama darah korban ni. Ini cara kena kau? Ini kawan saya. Jangan. Jangan udah. Wih, Yesus buat kuvero di luar. Terkan ada kebuat itu buat kuvero. Soal kan mana ada mana lagi? Kamera kita. Bukan satu. Galet homa. Nanti kamu boleh. Jadi kita enggak.
Maal buna inni godhe. Ilaaluudhaan sii fedhu. Naaf yeroo miti isin dabbaru. Haara dhiisi boo. Haara dhiisi dabbara. Waan dabbaru jedha achi garagara. Maa jira liirre. Jechuun gaa natti hin tolu. Lakki dhiisitti hin tolu. Akka? Dhiisitti hin tolu. Hin tolu rakkoon qabu si naasi. Maal naa loof qaba. Achi garagara sii fedha ilaas kenna. Lakki albatta filadha bakka akkuma jammarichoo. Hin ta'u hin ta'u. Albatta filadha. Kottu siin jedhu. Albatta filadha bakka. Kottu siin jedhu. Marbuu maal taatee manatti maal akka jechuun nama dabbaraa mana. Ittoo hin jirre illee homaa miti kophaa kooluun ta'e. Rakkoon qabu kottu ta'e. Yaa Rabbi na baasi fayyaa qabdu. Maara yiisiis ta'u jaalu. Lakki ofuma kooti dafee shimadhee maal jedheeni gadi ba'ee. Dafee shimadhee deebi'ee amma kana hojii jedhee nabsiti. Kottu absiitii warra. Naaf hin ta'a. Rabbi. Naa dhoofta. Dhugaa. Meemee naa dheeshi. Bareecha naaf dhuga. Mee naa dhee mee dhuguma warri dhiiraa iyyuu waan warri dhiiraa inni miti warri dhiiraa warra kaanii. Maal asiin namni kanadha. Kee kututtuu fira takka itti dhoofte ka hunda naa dhoofte. Turii marakkoo waan qabaare. Bareechi naaf itti hirkatu. Sanaan booda dhoofte. Mee iyyuu walakkaa kanatti. Kita miti rifeensa kosoo saddoon walakkaan kun mee wala gadi iddoo kun. Laataa ta'uu barbaada. Injiru nabbatee dhugaani. Waan duudaan ciisu immoo waan midhaa. Dugdaan maa ciiftaati bukkeen hin ciistu. Harka innaan dhukkubu duddaanitti qaba. Yeroo hiddi faana dhukkubu. Akkasuma. Mimini caafisaa akka argaa argisiiti. Suuta wayi waan dhukkubsiin kaayii. Rifeensis narraa ciccitaa irratti malee wanno ta'e yoo gabaabbatee shaggaan jiru. Maal gabaabbata? Meedhaa himee tokko ishii fuudhan laala ishee kanaa dhawutu bareechite. Masaatii filadhaa meerree masaati. Ta'uun jalladhaa. Qoyka lakki dhuguma. Mee bareechitee isin laala siin fuudhaan. Kututturii miti. Asii gadee isaa bareechite jechuudha. Mee kana damee bareechite. Dhuguma nooftaa? Maanni dhiirri beennaa karaa wanti niitti nagarree karaa garbeeliitti arge. Bareecheedha dhiirri tokko arge. Dhiira tokko lamaan argine kaa tokko argite. Dhuguma mana rifeensaa kan dubartii qabachuu gooti. Karaa kun garbeelii kannaa duraayyuu amma miti ton ugaarfan kan hin argine naan achirraani. Inni ugaarfan kana baate. Kamaan mana rifeensa hundee amma itti caalmalee ni isaare. Maasha wallal gootaree. Bareechii jetti baasii gidduutti godhidha mi bareechisi laala. Ijoo qabanatti fakkaata. Wal maraa jirta moo? Amma tumaa qalla dakaatee hin deemtu? Jalas guyyaa lafaa kana hojii shillaa goota jalas. Nan deema amma maa deemuudhaaf. Maarree. Fili kaadura caafisaa kana bareechiti gadi. Ishee kaabata chootti. Chootti qabin jedhee. Argite? Argite? Haa? Inni ada takko durumoo? Bikkee jenjaan. Golfitaayi? Rifeensa irraa citeen hin golfitaa kan? Kan asirraan kute? Hin golfitamu? Maal godhanii kun akkatti qarqarri isaa kun? Ati fayyaa qabduu? Haa jechuun maal goota kun maal? Ati fayyaa qabdaafi? Ani fiifuu narraa gabaabbatee duubni isaa maal ta'e? Narra argite akka kiyaayaa? Ishee kanan kute ko? Biyyesuus Kiristoos. Tanaan qiste malee fedha akkaattan irraa wal qixxeecheen kutaafan akkanatti. Lakkuu ta'e hin jennee maal? Lakkuu ta'e narraa mul'isi hin jedhee rifeensa. Maal godhanii? Waraana biyyesuus. Waraanaa jira? Addoo kana waraanni dhugaa. Taadhamuu miila? Garaana waraana. Godhanii godhanii. Rifeensa narraa kuttee lafatti daddarbattaa turte. Taadhaa asirra sii kaa'ari. Finish maqasicha. Fidi. Akkasii ofirraa kuttaa? Fidin jedhe. Iskeen. Sitti kutuu irraa? Fidin jedhe fidi sitti agarsiisa. Waaqaa erga murtee fidi dura murtee sitti agarsiisa. Bakka hingaa kana jaa? Maal akka rifeensa narraa murtaate? Haa jechuun maal godhama? Jechuun immoo inni iskeen ishee bakka sitti agarsiisa iddoo irraa murte. Fidaadhuun jedhe. Ani kutte bakka. Dhugaa iskeen.
As fayyaan qabdu na rifeensa irraa murtu soorataati lakkee si wayyu. Jechuun kun. Ishee as kenni dhugaa sitti agarsiisa. Dhugaan jedhee waaqa as kenni. Dhugaa jechuun maal jechuudha waan dhugaa miti fidish. Rabbii fuu fididu. Dura fidish dhugaa fidadhu ishis. Dhuguma fididuu sitti agarsiisa. Ta'u. Ishii jedhi kan namni sitti dubbatu. Soorata dura as kenni siin jedhi. Iddoo hunda isaa miti sitti agarsiisa dhugaa. Ati rifeensa irraa muri siin naanaa jettu maal jinatti qabsiistaree? Tol, sinana jette kan dulu nang kan ni nanya. Fidas mulu jero ramur fidas. Fid. Malat kan demu berbad lebih senang ramur tapi fidas. Wajah kan ni. Laki. Nah, fidas jelas ramur fidas mana kurang kena mal marat dek kau tu nama kerana ragu tu. Bayang kau berdua. Lalu betul kan. Bisa nak fidas sama nak. Bisa fidas si fidas sama si fidas itu. Nanti mah. Fidas bende mulu shino Friday sih gade. Friday sih. Akak diratti. Dia macam raci. Aizu shi. Si nana jette rifeensa irraa kuttaa? Dei. Maal fakkaata? Nama. Maal taatee waan nama dubbachiiftaa zimatee hanqabatee achi bakka deema jira raachi. Waan ishee ofitti godhu. Fidas kanaan nu waamte rifeensa irraa muruu laattee siin filanaa jette. Jechuun maaliree? Lakkuu kutee kan. Yoo lakkuu ta'e akkanatti jeeqisee tokko narraa kuttaare. Waan godhu filandide. Iyyaa sila gadiyaa. Akkan qabu rifeensi. Nama takka kun bakkee kana jirti. Akkanatti akkuma nama tokko iddoo kana naaf hataa ture. Shi barbaadde? Wallaalummoo irraa buuqaa jira kana. Buqqa'uwa. Inni allaa deebi'ee hin biqila. Bakka ciqicciqee ta'e karaa hojiin deema. Yoo deemtan si dhoowwee irra deemichi beenu maal fakkaata? Saamuna hin beeku. Rifeensa akkanatti namarraa kutaa kan namni beeyyeessu ilaalimee sanarraa ammanne qannase ilaali. Kanarraa ammanne walirraa qannase ilaali. Si tolu taate koo wal qixxeecha muranna. Wal qixxeessite sii muranaan jettee natti himte kana waan goote ilaali. Ammanni gabaabbate ilaali. Kanaa hojii qixa kuniif kun qixa wal rifeensi kun. Akkanatti namarraa muranii namni wal qixxeessee bara ichi filee kee namaa malee. Wiigiin itti ishee dhoofsise. Akkisi achi gadi bowwaatti. Maattiin godha. Eessi immoo qibaatii aannan tokko jira abbaa kuma dhibba jaata. Qibaatii kuma dhibba jaana bitee baddaa zayitiitti naa bitiishu. Dhibba jaatta sila. Eega maattiin godha qibaatii kuma dhibba jaan bitee. Ati maal fayyaa qabdu nan irraa murtu rifeensa. Ta'uu didi. Ani musitti agarsiisa sirrii ofirraa addadhee si eega. Ilaan jedhamu. Beenu deemi. Ilaan jedhamu. Beenu deemi jira jireemu kee onoodha. Eessa saamuna ni jira. Saamuna nasi beekaa bakka jiru godhaa kan jira fidas. Harka miidha kuttee wanti sanatti cuftee. Fidi dhugaa rabbi fidi fidas. Fidiin jedheemu. Harka kee dhiqadhu. Anna tokko ta'e fedhi. Dhiqadha malaadhee kan deemuu barbaadee miti qo'aa hin jedhee mar. Ishii muru bakka ishii muru fidi. Fidas soorti. Fudhadheen deema maashinichi. Fudhattee deemta boroo maaliin mucaadharraa rifeensa sirreessa. Laala isatti gaalu luqqiftee dhiiftee lalaan fakkaatee kee agayyaa jiru. Akkatan kana irraa kuteenna. Fidi irraa kuti ishee hoo mura sitti muru iddoo kanatti. Bakka. Muri yoo sitti siin qabala walakka kan ta'u. Ngaa bakka. Hin ta'u fidi. Bakka ciqichi. Fidi hin jedhe muri bakka. Achitti irraa muri fidi. Ati fayyaan qabdu na rifeensa irraa murtu. Kan nama tokko as ga'e. Firaanki taateerta. Firaanki maali? Silukku baay'ee. Firaanki taateerta. Eesi mulu deessaa sitti deessuu hin qabdee atis. Akkana ilaali gaafata. Deesi maa sobdaa. Firaanki taateerta. Fi jarjariirra hin jiru? Jarjarri warra jira garuu siisteemii asirratti hojjeta. Ati moo soorsi? Dhugaamu. Jarjarri warra kaayetan buqqeen ciibse. Rifeensa narraa kuttee jarjariirra sirkii kaadee jiru rifeensa narraa kutteetu nama biratti akkasii arrabsu dubbachiifta. Maal gootaree nuurodha. Nuurotu ol ka'e. Nuurotu fooqii ol darbe. Nuuroo yoo harka'e mataan dhuguma ijaartamaa xiqqoo ostaa soorsa. Firaanki taateerta gaadiin nuurotu ol rukute. Maa sobdaa iftee alana kee maa sobdaa naa haalli hin sobdu. Masilaalii ta'eef nuuruun masilaalii ol qofe. Maa masilaalii ta'e rifeensa narraa murtaare? Jechuun maal gootaree dheeratee maal godha namni beet shurrubbaa fi dheeraadha jedhanis. Kana moo rifeensaa kun amma sanarraa dhukka'ee dhufe? Firaanki taateerta nagaadhiin. Deema siis nama nummee irra kaameraan hin jirtu jarjariirra jira. Dhukkubeeraa. Karaa kanaan kollaa alla dhugaa kunoo. Dhuguma chaartaay. Waan jarjarri jiru sitti fakkaatufi. Maali jarjarra deemu? Jarjar wajjin an ciibse. Jarjar marra godhee ciibse.
Booree to baafadhe gaa. Ati moo? Gaafate meeqan irratti hojjette sirratti hojjedheera amma qaxxita nagaadhaadhiin. Jedhi gaa sa'aatiin ittiin gubinii namni amma naa dawwalatti. Amma kameraan natti agarsiistu si nama dhuguma waraabaa akka jiru amma dargotti. Kunoo dargolla. Argaarta? Naariin kaayee bakka lafeetti baatute lama aarsaa. Kanatti deeffadhuuti nagaadhiin. Kunoo siin qaba bijaama akkanatti kunoo. Bijaamaa naa qabdanii nagaan gaafadhaa? Morma kun aleksita? Isa immoo kaameraa toon kaa'ee maanatti ni mirre? Jechuun qaabee dubbii nama dubbii annoodha dubbii ol rukutuuf gar rukutuuf. Rifeensa koo narraa kuttee biraan gina goota soorsa. Dhiqaa amma sa'aatii irra. Nagaadha buleewwan kiyyaa jirtu fayyaa nagaa keessanii nageenyi waaqayyo isin haa baay'atu. Soorsaan rifeensa koo narraa mure. Dhuguma viidiyoon koo waraabaa jiru taana nan laala. Soorsaan dhuguma viidiyoon koo waraabaa jiru taana soorsaan. Rifeensa narraa mure. Rifeensa narraa mure. Hambiraawo. Maalin jedhale koo sii filanaan jettee hoo mana taphattara iddootti dhuguman see bar. Hambiraa maal sirraa mure. Maal murtee rifeensa narraa murte? Hambiraawo. Maal murte hambiraa maaltu jiru? Hambiraa dhagna na qabdeechuu dur hin qabadde. Wanta narraa murteechuuf dur irraa muradde. Ani cufaa isa jetta seetanii dhiifama akka. Kanaadha kana fakkaatti dubbiin akkaataa kanatti hojjenne akkaataa kanatti namarratti. Na utee bar na qabdee. Namarratti hojjechuun salphaadha. Kanaafi isin jaallanna isin kabanya. Baay'ee tokko namatti tola. Egaa soorsaan rifeensa koo meerre rifeensa koo keessatti gattee narraa. Bakka dhiisan harkaan tuttuqanii. Fidi maal rifeensa harkaan qabattee narraa murte namaayyuu harkaan qabattee muruu fi deemtaa miti. Kanaafuu rakkoon qabu bakka dhiise. Qo. Anarraa murtee amma kana qo'ee gaashuma harkatte qo'e. Anarraa murtee miti amma kana. Bishaan keetti gadhiittaare. Kana narraa murtee mu. Laala obboleewwan kiyya soorsaa waan narraa gumura. Laala rifeensa. An dhuguma naafilasee akkamitti amma nitti qaxxirraa godhe maashinii. Isi tolu taane malee wal qixxeechee mura'eetani kanaaf kana fakkaatti dubbiin ati jedhaa fayyaa nu ta'a gooftaan isin wajjin haa ta'u nu daawwadhaa. Yoonani soorsa siin deebisa abshir. Yoonani mataa isaa asirraa kaasee akkanatti malaaxaa san goone asirraa si kaasee akkanatti si mura akkatti irraa ftaa miti maashiniin koo mana jiraa miti na eeggadhuutis siin deebisa taanaa warqixuun miti dandeenye. Kanaafuu rakkoon qabu. Abshir. Rifeensa koo amma kanarraa jirtee miti? Fakkaatti dheeratee. Qopuma kootiin hundu qopuma kootiin. Kana fakkaatti dubbiin akkaataa kanatti irratti hojjenne. Kanaaf gaa harkaan tuttuqeeffan dhiifama guddaa naa godha bakka hojiitti baay'ee ariifachaa jira. Egaa maalli ban jalleen jedhinaati nu daawwadhaa kanatti baafanna booree teenya baafanneerra. Amma naguma waaqayyo amma rifeensa koo murteessee dhiyeessite otaa. Ishee tuqi. Anatti tuqaayi. Harki koo bishaan egaa. Akka jammarteetti waan barbaadde godhachuu. Akka jammarteetti soorsa. Anatti hojjettee ani dhuguma na wajjin haasa'uudhaaf mana taa'ee rifeensa baladhu naan jettan se'e. Kana fakkaatti isin jaallanna fayyaa nu ta'a gooftaan isin wajjin haa ta'u.